Barnoota barnoota dhaadhaamsa abboota waadaa waliin fuune amaanaa dhaloota galma kaayooteedha hundaa furmaata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تفسير سورة الأحزاب آية 31ffaa irraa guyyaa dharraa guyyaa 14ffaa jiinillee afuraffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromootti darsii deemtu dhiyaadhaa jennu warra Rabbi isin laaffise. ومن يقنت ومن يقنت نمني قالي قد رب سبحانه وتعالى. ومن يقنت نمني قالي قد ومن يقنت نمني قالي قد منكن إسن الرا نمني قالي قد رب سبحانه وتعالى دبرتوت رسولات بانا لله ورسوله يا نساء النبي. آية آية يا نساء النبي يا رب سبحانه وتعالى يا دبرتوت نبي جل من يأتي منكن من يأتي نمني دفه منكن إسن الرا نمني دفه بفاحشة مبينة نمني وان فكتا إفبات إفبان دفه نمني إسن الرا دلق جيتشو أي مبينة ضاعف لها العذاب عذاب دچا غونا في رب سبحانه وتعالى عذاب دچا غونا في ضعفين دچا لما يسي غونا جي وكان ذلك على الله يسيرا وكان ذلك دچا غون سن الله رب رت يسير الله. ومن يقنت ومن يقنت نقالي غود سين قالي غوت جچودا ومن يقنت قالي غوت منكن إسن إرى نمني قالي غود نمني ربي كان تولي جدي قالي ربي جلبتمي لله ورسوله نمني ربي رسول قالي غود جدي ربي رسول قالي ربي رسول قالي غود إسن إرى وتعمل صالحا وان غاري كدلق جدي صالحا وتعمل صالحا يوغا ورغاري دلق جيس إرى ربي في رسول الله تلك علي قده نؤتها سيكني نجد ربيني نؤتها أجرها نؤتها نكننا في أجرها من داسي نكننا مرتين دش مرة لما ترى لما كننا في أكم عزام اللي دشاس إرتين من دال اللي دشا لما رقتني وأعتدنا لها إسيف نقبسني يا رب سبحانه وتعالى وأعتدنا لها إسيف نقبسني يا رب رزقا كريما رزقي غاري قبسني جچون جنة قبسني في يا رب سبحانه وتعالى رزقا كريما جنة رزقي غاري جنة وني جنة گنجي اي نعم. يا نساء النبي يا نساء النبي يا دبرتوت نبي يا رب يا نساء النبي لستن اسنين تاني بر اسنين تاني جان لستن إسنين تاني كأحد من النساء أكا دبرتوتا تاوانيتي متي اسم بيكا جان دبرتي رسولا كبجاكم أكا دبرتوتا كاوانين تاني جان ربين إسن أكا دبرتوتا تاوانيتي متي إن اتقيتن يو ربي صداتن. إن اتقيتن يا ربي صداتن إسن دبرتين نبيه. فلا تخدعن بالقول. Sagalee teesse yoo waa jette gad hin jedhinaa jedhe. Maal jennaan dhalaatu yoo harkisuuf taatu sagalee malee haffiftee si dubbata. Onneen tante illee achi buji jedhe. Sagalee teessan gad hin qabinaa. Noormaaluma dubbadha malee dhiira yoo harkisuuf taatu dhala maal jedhe? Siin jette. Akka adurree wanna waa arge yoo siin jette qalbiin tee akkam taate jennaan qalbiin tante achi way na jaalatte onneen dhiiraa tun beekta dhaataa oolti. Dhalaanillee warri qaraata argatanii qaqqabatte waalaikum assalaam akka jettanii dhiiraan cinqinaa. Kanaafuu yoo rabbi sodaattan sagalee teessan gadi qabdanii jettanii nama wanna godhinaa jeen. Dhalaan maali? Warra asiin dura maal taate jedhan yoo namni salaama qaba gaafatu huccuu warra salaama jettiin kun nama maal jee rifatee inni irraa si qaba. Sagalee fokkistee bareechistanii laaffiftanii gadi waame isa dhiirri bee jabammaa isin argite kun dhalaan bee akka kubbaatti taphattiini. Hijaabuma marattee ta'e jaldeessa fakkaattu yoo siin jette ati argitu. Naam. فيطمع الذي إلى ربي ونجوم فيطمع نكجيلا الذي لا الكجيلا dhiiraa tanan beeka. Dhalaan ajaa'iba uumamaa akka dhiira kanatti taphattu beetti beeku. الذي في قلبه مرض. كا قلبي ساكيس dhukkubni jiru ni kajeelaa jedhe. Uduu takkatti mazinaatti dalage. Dhukkuba keessa jiraame hatta munaafiqni dhalaa dubartoota rasuulaatu ni kajeela jedhe. Warri dhukkubni qalbii isaanii keessa jiru ni kajeelaa sagalee gadi hin qabina. Sagalee tanattu dhiira dhukkee irraa kaasa beek. Beewwanni gubbaa qilleensa irraa gadi buufatuu fi uf dhoksitee tiktookii afoo dhuftee akka taate isiin nadhi dammaasee gaaf gabbuusu qaajibbuu mara gabbuusa jechuudha. Sagalee gadi laaffisinaa. In kajeelaa jedhe namni dhukkubni isa keessa jiru. وقلنا jedha. قولا معروفا. Jechuma bee yoo assalaamu alaikum isin jedhe waalaikum salaam. Maali isii godhee hullolti muntaatti namni gariin akkana jedhu namaa lolti ka jedhan hin jiranii. Gariin si harkifti garii ofirraa si dhiibdi. Dhalaa jechuun ofirraa nama dhiibde jechuun salaama illee itti karaa. Naam. وقلنا قولا معروفا. Jechuma beekamaa ta'e dubbadhaa jedhe. Fakkeenya atama walaloo baasuuf taate muuziqaa baasuuf taate qooqa kan kee cirri yoo quraana qara'uuf taate balleessitaa qaraata mudhaasitee qaraata tolchitee waan teete oliin tolchitee qaraata. Dhalaan illee tottolchitee sagalee ofii kan si harkisuuf beeku. Isaan waa dubbatuun ni sodaatanii akshinii isaanii hoo ajaa'ibatti tolchan. Naam. وقرن في بيوتكن. Silaa dhalaa islaamaa akkana. Waqarna taa'a jedhe Rabbiin fi buyuutikunna. Manneen keessan taa'a. Dhalaan gabbaabee nama afoo deddeemtu. Shittoo dibattee namu azaagu yoo mana teette eessa argan? Silaa dhalaa jechuun ta mana teettu beektu. Taa'a jedhee Rabbi waqarna fi buyuutikunna manneen keessan taa'a jedhe. ولا تبرجن. Gad hin bayinaa dirreen bayinaa jedhee Rabbiin. ولا تبرجن dirreen bayinaa. Silaa warri sheekotaallee magaalaa keessa oofuu miti manuma taa'uu qabdi dubartiin isaanii. تبرج الجاهلية. تبرج الجاهلية dirree bahinsa akka warra jaahilaa beeki kaa duuba kana waa guurattee dhiiruu afu akka taa'aa oolti illaa nama kamtu gaarii jala seenuu ga'e dumasiidha. Jaahila jechuun ka dirree bahee dhiiraaf achi bahu. Shari'aan maal yoo dhalaan takka fuula isin dhufte gara maa gortu jedha. Gara dallawaa haa gortu ya jarri. Akkasi ta durii akkas nama qaanfatte. Ta ammaa irraa goruu iyyuu dadhabne. Yoo harbumarrii qataa bira kunne malee. Naam. تبرج الجاهلية الأولى. Akka dirree bahinsa warra wallaaloo warra duraa jedhe warri duraa dirree bahee nama afoo deddeema jechuudha. Mana tattaa'a jedhe Rabbiin. Amma isituu nama qallabaa miree kun Araba fateettee Ameerikaa fateettee dhiira bitataatti jechuu beeku. Akkuma nama haraashii ciisu bitateetti. Tasiin bitatuun takkaanii tolaafi yoo sangaa tokko magaalaa bitanii yookiin ni qotan yookiin maal ta'a? Ni ciisa. Tabee gabaa bitan akkasumaan magaalaa bituu miti isii mana keessaa bituu wayya isaaf isiin. Naam haya. وأقمنا الصلاة. Manuma keessanii وأقمنا الصلاة salaata dhaabaa. Salaata dhaabaa yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Salaata dhaabaa. وآتينا الزكاة. Laal dhalaalillee zakaa ni baas. Zakaa baafadhaa. Taajira taate jennaan achumaa baafte. Isin fa horii gad hin baastuumi. Taajira taate jechuu akka kan kee waa balleessaa ooltu. وأطعنا الله ورسوله. Rabbii rasuula tole jedha. Silaa dhiiruma beektanii kadiida beellee waa carraaqee waa dalagee gale. Waa baadhatee waan fedhe ta'ee isa ka waa gurguru baadhate. Isin silaa manuma ta'uun marti. Isaan qaruuraa beektanii. Qaruurata nama diida keessa darbaa oofanii. Hin oofan naaf. إنما يريد الله. Bar Allahan kan fedhu jedha Rabbiin. إنما يريد الله Allahan kan fedhu. ليذهب عنكم الرجس. Waan fokkataa isin irraa deemsisuu fedhaa jedha. Najisa isin irraa deemsisuu fedhaa jedha. Dhalaa yoo gadi baate kun ebalu waliin jirtu. Akkana taate saahiba qabdi. Zinaa dalat. Wa jedhanii yoo isiin manaa gadi hin baane ta ebalu mana isiin manaa gadi hin baatu jedhan. In faarsan malee yoo isiin gaggabba'aa deemtoo garimatu itti dhufee maal jedhan bareedduufa jedhan. Isiin quban qabdu. Eeguun waliin deemaara. Dhalaa kana giddimaan dubbisanii beeku. Dirqamumaan. Kanaafuu najisa isin irraa deemsisuu fedhaa jee Rabbi yoo mana tattaan eentu arga sila. أهل البيت. Yaa warra manaa jee Rabbiin dubartoota rasuulaatti ba'an. Silaa dhalaa manuma teetteetuma ilmaan sii guddisti. Ati dhaabtee baadhataa ati galtaaf manuma keessatti gibbimetti ijaarii achuma guddis akka gadi hin baane yoo Rabbi sii laaffise. ويطهركم. Isin qulqulleessuu fedhaa jedhe. Dhalaan qulqulluu miti beektaa olii gad deddeemti. Qulqullinni isii qallaa wana dara. Maal jennaan osoo isii waa balleessuu hin taane kama biraatu kun lixa deemee ni akkas godheemi. تطهيرا. Qulqulleessiisa isin qulqulleessuu fedhaa jedhe Rabbiin. Silaa dhalaan manuma teessee achi nagaa baate. Garima yoo itti dhufee utuma isin karaa deemtu isimaan niqaaba akkana gootu irraa ol mulqee akkana laale. Way kan beekne maal jedhe? Qara wal barsiisaniira hin jaami. Naam. Kanaafuu mana tattaa'a. واذكرن. واذكرن yaadadhaa jedha Rabbiin. واذكرن yaa dubartoota nabiyyi yaadadhaa. ما يتلى في بيوتكن. Waan qara'amu manneen keessanitti laal dhalaan silaa waan mana isaanii keessa qara'amu yaadatuu qaba. Waan manneen keessanii qara'amu yaadadhaa dubartoota rasuulaa jedhe Rabbiin. Isaan gorsaara beeku. Waan manneen keessanii qara'amu. من آيات الله. قرآن ربي ومن رسول الله قد بو أمير ندين كن. قرآن ربي كمان كيسني كرام. وي رسول من ربي إيك إيدي أمة ركبامي. ومن كيسني كراو اللي يادتا. والحكمة. والحكمة يجو والسنة. حديث اللي يادتا جي. أكسي يادتو قبام مالي. من إساني كيسان جرا. قولي قد باتنين ديمنا. إن الله. إن الله الله جل سبحانه وتعالى. إن الله الله كان لطيفا خبيرا. كان لطيفا رفتات إيجي مؤمن توتال خبيرا بيكات إيجي وهندا لافا لافس نلافا جيتو مؤمن توتال قبرو تنساتيف نلافا إيه تمنا فورا دوغا مامري silaa akka itti fuudhan dhalaa tamanatti akka dur saree boolla keessa guddisan intala manaa naa barbaadaa ammoo Ameerikaa irraa intala diida keessa deemtu namni nuun. Atummaanuu durriyyemmaan kun illee ka dhalaa taan irraa koree taane bu'ee akka korbeessa re'ee mara hobobsaa oolee gaafa mana ijaarrachuuf ta'e tamiin barbaada. Tamanaa barbaada. Isin dandeetti dhiira manaa naa barbaada jechuu dandeetti qaanfatte. Waan fixu jidaa jara jala yoo hobbaafatte dhiira manaa naa barbaadaa jetti wayi. Isii beektanii takkatti qubeen isii irraa kutee jennaan gaafa dura gizee akkana jirtu wayyaa qabdi beektanii gaaf gubbaa gaggara gale nagaatti. Kanaafuu silaa isiin garmadiin hirkattee orma uf gadhiisuu dhabu mana ofii teesse. Maal jennaan yoo isitti illee kolfine obboleetti teenna fa'aa beeku. Ilmoo nuti dhalle fa'aa beeku. Akkuma haadha teennaa fa'aa beeku. Isiin ammoo Gizee duraan harmi isii akka uruban atiraaba urubaa beektan uruban atiraaba gizee isiin waa haga harmi reebba'aaru addunyaa irra wal fittee eessuma isii arganna jedhanii gaaf harmi gubbaa gaggara gale achuun laalan biraa kutan silaa isiin kana beekatteeti irrumaa fagaattee mana deebuu qabdi isiin qaali akkuma gabbara arsiin mallaqa guddaa fudhataaru illee yoo dhabde qaali kopheen inuma jalaa dhuma isii san gaafatuuf yoo isiin diida babbaate hoo tun dhukkuba biraatu nu galitti yaanii baqatan silaa dhalaan manuma teessee osoo aqlii qabaatte amma waan miidhuuf taan se'anii bee ol darban rasuulli maal jedhe alayhi salaatu wassalaam taheedii qabduu fi aatiqaan illee ni baatin jenne guyyaa iidaa waalaikum assalaam bilistitti jechuun bilistitti ol deebiti beek tawaa hunda irraa bilisa ta heeruma geette maal ta jennaan golat deebiti ta ammaa harma baaste jennaan gad darbanimi gadi bahe waa gannuu guur mallaqa fedhanii laalee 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 wanni ijji itti guddatte faayidaa hin qabdu beek gaaf kaan yoo si bira geesse ni iyyiti ijji tuu waraan ebaluun na nyaate qaramaaf afoo deemi naam. إن المسلمين إن المسلمين مسلمتون دي يا رب سبحانه وتعالى مسلمتون ديرا والمسلمات مسلم تتين ألا عليك يا رب مسلمين ومسلمات والمؤمنين مؤمن تتشديراتي في والمؤمنات مؤمن تتين ألا إلى والبرا خبر جال كندي ديما والقانتين ور ربك آلي قد خديرة والقانتات سين قال ربي قوت والصادقين إني إيمان ساكي لقا دبت صديق والصادقات إسي لقا دبت يجو ما نسي كيست والصابرين isaanowwan obsan jedhe waan isaan tuqe irratti obsani ibaadaa rabbii irra obsani waa haraamaa irraa obsani والصابرات isii illee obsituu taate jechuudha isii illee takka dhiiraattu jira bee isii illee ta obsituu taate والخاشعين isa rabbi sodaatu jechuudha والخاشعات والخاشعات إسيل تربي صداتو والمتصدقين إسا صدقة يجو هدو والمتصدقين كصدقة اتقوا النار ولو بشق تمرة إسا هدوها صدقة يجو نعم والمتصدقات إسي هدوها صدقتو إسي اللي تهدوها صدقتو يا رب والصائمين إسا هدو صومنو والصائمين والصائمات إسي هدو صومنتو والحافظين إسانو وان تفتن جيتشو مال تفتن فروجهم قاموان سالا إساني كي يجدني أكفر أن يقولن وان هم تور ربوسن لا وزر تفتن جيتشون أتي وامر كيسا كيتة جنا أتي بوتين سيجين انتقاف قاف بيتا بولا كيسا ميلا كاكاد انت مالي وتو سيورانا hin murama kanaafuu rabbiin dhukkubni hundinuu rabbi dhukkuban buusu dawaa buusu malee dawaa isaa walaa taqarrabu zinaa jedhe HIV ammoo dawaa qaba ittiin hin dalagin ayyuu jedhe ittiin hin dhiyaatin ayyuu jedhe kanaafuu yoo qaama saalaa isaan hin tiffanne namni qaama saalaa isaan tiffanne dhukkubni achiin dhufu waan salphaa miti beeki dhukkubas dhiyaatuu miti gaaf namummaa keessaa baatan jedhe warra qaama saalaa isaanii tiffatanii jedhe yoo beelladaa tokko yoo tiksuu dhabde maaltu nyaata? Waraabessi nyaata, leenci nyaata. Mee re'iin tana baasii gadhiisi bosona keessa. Inti sinee badde halaakamte be. Mallaqan kee hundumtu sir karabbuuti. Ati waan kan kee yoo tiksuu dhabde halaakamte. Furuujahum qaamowwan saalaa isaanii warra tissuu jaa Rabbi. Tissuu qabda waan kan kee. Horii salphaa ofirraa hin qabdu. Haya. والحافظات. Isii tissituu taatee jee. Yoo ati ofirra dagattee dirree Rabbi si qaabsisaara jechuudha. Tissii bakkaan gahe beellada tokko yoo tissan galgala tissanii moonaa ofiitti galchan. Ati gadhiistee jennaani halaaka guddoo irra buuta jechuudha. Naam. والذاكرين الله كثيرا. والذاكرين isaanowwan hedduu Rabbii kana faarsanii jedhe kathiiran. Rabbi zakkaranii. والذاكرات. Isii hedduu Rabbii isii faarsitu. Isaanowwan hedduu Rabbii isii faarsanii. أعد الله لهم. أعد الله لهم الله نساني قبيس جرا وركنا لا الجبار إيس الركاسة إن المسلمين الركاسة حق آية كنا وند إيرا كنا كره وانت نكيس قلنا أدب عجائبا ورب مال قبيس وركنا مغفرة. أرارم ساني قبيس جرا وأجرا عظيما. من دا قد إساني قبيس جتوني جنة عجائب أرجتن وأولاغا أم ربي سنجي كنا قوتن نتجنة مال جلك مال إن المسلم ما تقو قبض دور نمر مالي هباسه والذاكرين الله كثيرا. إيه جوانون دقيق مرت ربي كفار سجل هرتو غرسة سيهاتا وقراتي جلامتي. نعم. وما كان لمؤمن. وما كان واهنتان لمؤمن كبربا واهن بربا دمو جي مؤمنات مؤمن تيجا واهن بربا دمو هم بربا دمو يا ربين واهنتان يجو هم بربا دمو مؤمنا إيجا مؤمن دبته كما ولا مؤمنتين ولا مؤمنة. إذا مؤمن تيجي دلاتي اللي هم بربا دمو جي دبرتي دلا هم بربا دمو سيلي. إذا قضى الله. يو ربي مرتي تكغودي ربي ني مرتيسا يو ربي مرتي تكغودي ورسوله. إرغان إسان لا يو مرتي غودي قرآن حديث جچو أما كنو برجو يو سر ربي رسول جچو ربي قرآن تبوسي حديث رسوله ميوسن أم هو قرآن حديث. نعم. أمرا. مرتي تك يو أجاجة تك ربي مرتي أكن جاء مرتي قده. أن يكون لهم الخيارة. إساني فنتاني في لنان كآكن نونتاني قرنا قرنان هنجرتو جي إنو مؤمنان برباجز مرتي ربي دير كما فنيا قرقرين فراتو كاو دير كما مالي مرقامي مرتي ربي رسولي مرتي سفنيا قرقرين من أمرهم. أمري إساني الرا حال إساني الرا حال برافلتون قبن ونني مسألة جاني وان حديث في القرآن كيس وان جرور را قرط مسألة جتي مفسدان في حديث في القرآن كيس جرا أجمع دابت. ومن يعص الله. نمني الله هادي ده. ومن يعص الله نمني الله هادي ده. ورسوله. إرجع إسال نمني دي ده. فقد ضل ضلالا مبينا. فقد ضل دغا جلت ضلالا جلين مبينا افبيات اتي القران ما حديث لما انت دد جنة قرار ربا جتنا مرتي ربي نمني. نعم. وإذ تقول. اذكر يا محمد وإذ تقول يا روجت كيست اذكر ما دبن ما يادن اذكر يادن وإذ تقول يا روجت يادن ما للذي ما يادت للذي إسا رسول من وان إنجي ما يادت دبي سنجدين أنعم الله عليه. كربي إسا ربي رتك أنا إسان زيد ابن حارثة إيه قربا ربي رك أنا إسان مال قرون رك أنا ربيني إسلام ما كنون رك أنا زيد ابن حارثة ما قربا ربي رك أنا إسان إن ليه جزء تجد سمي يادت جدين. وأنعمت عليه. Ka'ati irratti illee qananiite jechuu qananii wal jechuun rasuulillee maal godhe dur bitee jaahilummaa keessa bilisoomse. Bilisoomsuun tolette oolu. Rabbillee islaamummaa kennuun tolette oolu. Ka'anii fi atillee tolette oole sammee dubbisa yaadadhu jeen. Udhkur yaadadhu. أمسك عليك. Wal dhabdee Zeedii fi Zeenabaa wal dhabdee qabadhu yeroo jettu sammee yaadadhu jeen. Qabadhu jaartii tante. Isi uduu amma jaartii nama wal dhabe maal jettan? Adda bahaa jettan moo qabadhu jettanii? Aayishaan osoo waan rasuulli aayaa ka dhossu ta'e silaa aayaa tana dhossaa jette. Rasuulli waa aayata rabbiin dhossu dubbii jabduu jedhee rabbiin. Mee waan san yaadadhu dubbadhu jedhe yaadadhu jedhee. أمسك. Qabadhu jarri wal dhabdee jennaan jarri lachuu jara ajaa'ibaati rabbiin sahaabamaa quraana keessa akka dubbate een Zeedii kana malee ka biraan dubbanne beeku. Abubakariin illee maal jedhe? Siddiiqa jedhe malee maqaan dhoomu maqaa qajeeluma dhahe rabbiin samii torba keessa. أمسك عليك. Ofirra qabadhu jaartii tante yeroo jettuun keessatti. زوجك. Jaartii ta'e. واتق الله. Yeroo rabbi sodaadhu qabadhu jettuun san keessatti illee mee yaadadhu. وتخفي في نفسك. Laal mee وتخفي ka dhossitu في نفسك lubbuu ta'e keessatti. Aayishaan dubbii san laalaa jette rabbiin biraa waan bu'een dhossu rasuulli osoo waan dhossu ta'e aayaa tanan ni dhossa. Ka lubbuu ta'e keessa dhossitu jedheen maal dhossa rasuulli yoo inni gadhiise ni fuudha. Sila dubbiin kun jabduumi. Yoo inni gadhiise ammoo ni fuudhaa jedha. Ka dhossitu jedhe qalbii ta'e keessatti. ما الله مبديه. Waan Allahaan mul'isu. Waan Allahaan mul'isu ati dhossitaa. Mee oduu waan garaa keessa yaanu rabbi gadi nu baase akkam taana dhiiroon. Rabbi nu sattareera. وتخشى الناس. Kanama sodaattu silaa munaafiqaa fi yahuuda in jaartii ilma isaa fuudhee jedhan. Maal jennaan duraan Zeedii Muhammad jedhanii miree jaartii ilma isaa fuudhee jechuu kan namni akkasiin jedhu sodaattu jedhe. Yoo inni gadii kee yoo inni Zeenabaa fuudhe jaartii intala ilma isaa fuudhe jedhanii dura Zeedii Muhammad jedhanii beekaa. Kanama sodaattuu jedhe. والله أحق. الله تر حقا جدي ربين. إن الله لا يستحي من الحق. ربي حقا ندرو سمالي وان تكا. ربي تر حقا قبا يسوداتو. أن تخشاه. أتس سوداتو. وني نما سوداتو مال. وان حلالات كنا سودات اللي نسين دلك. يو وان غريني ميدا قدوس رجيس تاتي مالي. فلما قضى زيد. يو زيد راوت جدين أما كنو ربي. يو زيد رافتته. يو زيد رافتته. منها. زينب الرا منها جارتي سارة. اتقاد دوس يجو ربو. نعم. وطرا. حاجة إسا يو رافتته نكا يو حاجة إسا رافتته. زوجناكها جد ربي. زوجناكها. سني تربة زينبان سني نادت تيجان عائشة مالي نادت. دوبرم إسينا مو ربي سمي تربة عجائب جرى لما كانك غري ومي ولد تبعتو يجو غوغردال لما كان أنا سمي تربة أنا هيدا نيجي تو أما غرما وقلبي غر جرا غوغرت بيتا غوغردال لما أنت كيو غري تو أكتيفيست غوغردان كما كان كون لي كان جلا غور كون لي كان جلا غور إيسي جرى لما كان ولد عادتي غري عائشة تي غري زينب تجري نعم. زوجناكها. ستيرم سيم نجي ربي sadarkaa isiiti jechuun sadarkaa isiin qabdu kan rabbiin samii torbaan kaagu osoo namni aalimni nuni kan ebalu beenu hidhe jedhanii rabbi ammoo samii torba zawwaynaa kahaa jedheen sitti heerumsiifne jeen. لكي لا يكون. Akka hin taane si heerumsiifne jeen لكي لا يكون. لكي لا يكون akka hin taaneef maal jennaan namni ilmaa fuudhe maali fuudhe rabbi akkasii halaala taateef inni beekaa mire ilma isaatu hin taane inni. نعم. على المؤمنين. مؤمن توتا الرتك انتانف. حرج. حرج جتون دلين انجرتو جتو ركني دبن انجر مال جنة ات علمو ات في قد فتتا علم ضد كان كير با انتاني فورو دندتا جتو. Ilmoo namni sun fuudheeti erga diige. في أزواج أدعيائهم. في أزواج أدعيائهم ilmaan ofii yaaman ilmaan isaanii hin taane Zeedii eenyu jedhaa turan duraanii Zeedii Muhammad jedhan ilmaan isaa ofii yaaman fuudhuu keessatti diliin hin jirtu. في أزواج dubartoota keessatti أدعيائهم ka isaan ofii yaamaniif ilmoon ta'u. إذا قضوا منهن yoo isaan irraa fixatan وطرا hajaa dhimma isaanii ni kaa'u irraa fixatanii fuudhuu keessan rakkoon hin jiruu jedhe. وكان أمر الله وكان أمر الله أمرنا الله مرتنا الله مفعولا دلقا ما تأجد وابن ربي مرتسن هف خناف زيد زوجناك حاجة ربي كنو دبرتي صدركا قبل سامي تربة كيسا دبر إيه إيه kanama anu akkamii fakkeenyaaf abbeeraa faa jira kanama. Barnoota dhaadhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa.